hojii rabbiidha adaraananiikin ashamaa harka fuunee jirtu kun olaanoo TV qophii xalayaa jaalalaati warreen channel keenyaaf haaraa taatan channel keenya subscribe gochuun maatii keenya akka taatan affeeramtaniitoo sheerii komentii fi laayikii gochuu hin dagatinaa yeroo mar gaafa wal barreessan yaad namni jireenya koo gara fuulduraa akkasittiin jiraadha yookaan haala akkasittiin jiraadha jedhee hin murteessu anis si waliin wal fuunee jiraanna jedhee abjuu baddeen yaada hin beeku garuu hin ta'e Muhammad dhiphinaa fi yaada keessa koo akkaataa sitti himuu hin qabu garuu walumaa galatti keessi kiyya akka cinqamaa jiruu fi waanan godhu wallaalee akkan jiru sitti himuun barbaada akka tasaa ta'ee sababa hojiitiin naannoo maatii keetitti jijjiirraatiin jijjiiramnee yoo deemne kacarraa wal baruun wal argan maatii kee na jaallatanii erga aniif ati wal barree boodas haala keenya arganii akka wal fuunee jaalala waliin jiraan hulaa nuuf banaa turan nutis wal jaallannee bultii waliin ijaarranna jennee waan yaanneef akkaataa fedhii isaaniitiin wal kaadhimmannee atis hojii eegaltee anis hojii qabadhee jaalalaan waliin jiraachuu eegal maal godha garuu har'a kaleessa hin ta'u Muhammad aniif ati akkasitti gargar baana jedhee tasumaa yaadee hin beeku maatiin kee wal fuudhu keenyatti gammadanis aniif ati erga wal fuunee booda garuu mucaa godhachuu akka hin dandeenye gaafa argan baay'ee gaddan ilaalchi isaan anaaf qabanis jijjiirame booddee maaliif ishee hin hiiktu akkasiin jechaa turan namarraan dhagee Muhammad anillee akka ilmaan horannee gammachuun jaalalaa wajjin jiraan fedhii guddaan qaba garuu maal godhu akka fedha kootii naaf ta'u dide ani nama uumee garaa koo keessa kaahuu hin danda'u rabbi tokkichatu kana gochuu danda'a ani jaaladhee miti jaalalaa fi kabaja guddaan siif qaba sirraa adda ba'ee jiraachuu hin barbaadu garuu maal gochuu hin danda'a sababa maatii keetiin atis ilaalcha anaaf qabdu nati jijjiirame booddee narraa fagaachuu eegalte siruma isaa immoo dubartii biraa akkasiif gaafachaa jiran dhage Muhammad homaa jechuu miti tarii anaafis bor waaqayyoon na yaadataa ta'a Muhammad homaa jechuu miti tarii anaanis bor waaqayyoon na yaadata ta'a waan humna kooti ol ta'e kana garuu homaa gochuu hin danda'u otoon si jaalladhu otoon si waliin jiraachuu fedhu sababa maatii keetii fi ilmoo dhabuu kootiin sirraa adda ba'uuf dirqameera daandiin siif haa milkaa'u jireenya gaarii yeroo maran siif hawwu anaafis rabbi jira fayyaa ta'e haadha manaa kee duraanii muumminaadha abbaa manaa koo Muhammad baalee garasaatti kan argamuuf osoo Muhammad taatee maal gootu mee gaaffii kan gorsa keessan gama komantiitiin nuuf barreessaa galatoomaa xalayaa kana Muhammad qaqqabsiisuuf sheerii tuqxanii isa biraan akka geessan abdii guddaa qabna horaa bulaa xalayaa jaalalaa maamila keenyarraa amala kee saree dhiisi natti deebi'i warreen channel keenyaaf haaraa taatan channel keenya subscribe gochuun maatii keenya akka taatan affeeramtanii jirtu komentii sheerii fi laayikii gochuu hin dagatinaa lafti abdatan sanyii nyaata namni abdatan waadaa nyaata jedhamitiiree oromoon yoo mammaaku waa'ee kee dubbiinan dhiisa yoon jedhu sammuun koo na dirqisiisa kan ati narratti raawwatte yoomummaa keessa kootii hin badu godaannisa sammuu koo kan akka dhiibbaa taanee suphame waraansa dhiigaa hin buufne waraanatu hin argatu arraba kee sobduu sanaan akkan duumessaa lafa gannaa na golgite anaaf ati haalli nuu mijachuu baatus haalli addaan nuu hin baasu naan jechaa turte nuti daawwitii waliiti miidhaginaa fi fokkisummaa keenya kan wal keessatti ilaalludha ani kan keeti atis kan kooti godoo jaalalaa onnee koo keessatti ijaarratteetta onnee koo keessaa bara jireenya koo guutuu jiraatta sirraa humtuu nan fudhatu naan jechaa turte gaafaati gara kuweetitti imaltu boo'ichaa fi gadda guddaa caala walitti maramnee imimmaan fuula keenyarraa dhangala'ee nagaan walitti dhaammannee addaan baane edaa ati jaalala sobaan naaf faana jiraachaa turte dhugaa waaqaati anaaf ati addaan baanee jedhee guyyaa tokko illee yaadee hin beeku waa'ee keef bara jireenya koo guutuu nan gadda sababa kee irraa kan ka'e dubartiin marti si fakkaatanii natti mul'atu ati garuu nama miidhagina keetiin akka shakata gabaa maratti naannoftee of daldaaltudha dirribe meeqa baasta laataa maal ati safuu waaqaa hir'atte oromoon safuu qaba waan dubbatees waadaasaa ni eega nama imaanaa nyaatee dhoksu garuu siinan arge ani qilleensa mukaa raasu kallattii afraniinuu raafamaa waa'ee keetiif jechan dhaba maalin godha yoo fiigi siin jedhan fiigda murannoo hin qabdu keessi kee kunis dhugaadha
ati lafa kanarraa umurii hamam jiraatta maaluma ta'a amala saree maraattee kana gattee nama tokko faana yoo jiraatte wanti na dingu keessaa inni tokko ati amantiin kee meequmaa yoo kakattu maqaa garaagaraan biraa yoo deemtu wallaahi kan biraa bira yoo deemtu Kiristoos maqaa taabotaa tokko siinafu amala akkasii qabda. Maaloo dirribe nama yoo sodaachuu baatte waaquma uumaa kee isa gadameessa haadha kee keessaa isa si tolchee si guddise har'aan si ga'e sodaadhu. Ati dhala namaatti maaf taphattaa guyyaa tokko waaqni hojii keef si gaafata waaqaaf salphaadha garuu kan na gubu keessaa inni tokko ani bilbila kee irratti bilbilaa nama biraa kennitee waan garaa sanaan jedhe amma immoo gara biyyaatti deebitee dhiira biraa qabattee dhokattee teessa haa ta'u malee ati na dhoksitus garaan jaalalaa taa'ii ka'ii na wallaalchisee jennaan bilbila kee boolla meeqa seeneen argadhe isa booda sii bilbileen sagalee kee isa durii sana dhagaye nanne miila kootu dhaabachuu dadhabe ofirraan gadi taa'e. Qaamonni miiraa koo na hollatan dhahan onnee koo daran dabale afuuraan na dhokate eegasii bilbilee raawwadhees sa'aatii tokko eenyummaa koo wallaale nan boo'e hiriyoota koo warra si beekan kan akka na beektan bilbilee amanuun dadhabe tasgabbaa'inaan jedhan garuu tasgabbaa'uu hin dandeenye dhagaa samiitii ol darbatu samii keessatti hafe balleessaa koo malee nagantee na dagatte seenaa nama hin irraanfatte waa'ee kootiif nan gadda qalbiidhaan cabeera har'a qalbii kootiif kabaja dhabeera jaalala laga nan ceesifneef si waliin eegalee bishaan na nyaate daa'imummaa kootiin si jaalladhe marrimaan koo na bobboosistee garaan jaalalaa ciiseen buluu nan rakkisaa jira mee qalbii kee jijjiirradhu har'a sin barbaada qarshiin ni dhuma jaalalli garuu cimaadha osoon si jaalladhus akkan si jaalladhu otoo beektu naan gargar bahuun maaliif filatte maaliif maaloo anoo si gubadheeraati dafii gara koonaaf deebi har'aaf xumureera jaalallee kee kan ture bilisaa hangaasuuti magaalaa Amboorraa kan siif barreesse jaalallee koo kan Finfinnee dhokattee jiraachaa jirtu dirribee dabaleetiif galatoomaa. Boonako akkan si jaaladhuuf akkan si yaadetti galaana qaxxaamuree akkan laatti samiirra bararee na dhufa jedheen ture fageenyarra jirtaa wal argaan ammaatee gubaan jaalala kee onnee na qabate dhaamsuudhaaf ibidda jaalalaa isa boba'u Boonako anaaf si malee eenyullee naan ta'u achi alaala teessee didde onneen kodhaatte ati filannoo kootii hundarra naaf caalte qaamaan adda fagaannus qalbiidhaan wal bira yoo dirqamaa malee Boonako fagaachuu hin fedhu sirra daa'imummaa kaanee ka waliin guddanne seenaan lakkaa'amnee waliin dabarsine icciitii jaalalaa ka walirraa barre yaaddoo natti ta'ee inni nama raachu jaalala kee qofaa kan lubbuu koo oolchu siidaa onnee kootii jaalalaan ijaarte lubbuu kootiif boqonnaa nagalfii laatte sin malee miidhagu sugannatti hir'ata jooraan jireenya koo si qofaan sirrata erga na mo'atte onneen siif bitame hir'uun jireenya koo jaalalaan guutame afuura keenyatu anaaf siif qoricha waadaa keenya har'aatu boruufis riqicha jaalalli jaalala hin caalu ansi qofaanan jaalatame lubbuun koo lubbuu keerra jaalalaan ijaarame iddoo guddaa qabda yoomuu na keessaa jaalalaan namoota tolaantummaa teessaa anoo qabaa tokkicha kan naaf caalu kuma jaalalli isaaf qabu tasa hin qabu dhuma Boonako mee ka'ee waa siif hima yoon jiraadhes alaala qaamaan sirraa fagaadhe seenaan na gaafata waadaa keessoo nyaadhe fageenyi daangessee ina baarru baraa riqicha jaalalaa nuuf ijaaree nuuf hambaasa karaa qoraattiin baay'atee karaan koo ta'us cufa ijaarsicha diideen lafati jirtu dhufa jaalalli hunda mo'a gatii hin qabu kan fakkeessu karaan koo fagaatus sirraan an daangessu walirraa fagaanne taanus duddaaf garaa lafa yaanne keenya gaaf tokko gaaf baraa hunduu darga goree amaa ta'us bitaa waadaan kee waadaadha maaf hin taane citaa xiyyaara rogaan fiigu isa humtuu hin qabne karaan koo dheeratus beeki akkan sirraan hafne jireenyi dachee irraa
cimaa ta'us gufuu waaqni jaalalaa na gargaara hin dhabu karaan dhufu jireenyi dacheerraa cimaa ta'us gufuu waaqni jaalalaa na gargaara hin dhabu karaan dhufu.